keessatti jechuudha. Mana isa cufaa sana keessatti moo? Lakki kushaama keessatti gara mana isa cufaa keessa immoo qodaa hunda dardarree jette nyaata kana hunda dardarree gara mana isa cufaa sana aqxee banti jette. Akkamiin banti beektaa yeroo sana immoo ija keenya lamaan bichaatu mul'ataa jetteeni. Wayyaa gurraacha wayii fidhi jette. Akka ijaaba musliimonni uffatan jiran tiire ija keessan bichaan mul'atu kana. Qaba. Eeyyoo sun immoo akka kanatti shaarbii qobaatti hin qabu jette wayyaan sun. Gurraachuma lummutti ija kee bichaatu mul'ata jette. Ijjitti maqaroo kana lamaan bichaa mul'ata jette. Isheen dura seenti isheen barrirra dhaabatti jetteen. Yeroo anaatiinis na xuusti tokko jette ofiishis uffatti tokko jetteen. Yeroo isheen seentee yeroo nan handaara barrichaa gahu baqa keessaan shakaksaa jetteen. Shakakak ji'a marri fa'inan sodaadhe jetteen siquun sodaa'e na kotoo lafe jetteen. Innaa barri irratti narraa fuutee ofiishee ol seenti jetteen. In turtu mootii yeroo maanumaa wayii nyaaticha sana geggeesse qodaa achi baasee narraa baastee iddoo isheen keessu sin argu wayyaa sanaa jette. Koi guyyaa uffattee manicha isa cufaa sana keessa seenti mucayyoon. Mucayyoon yoo guyyaa tokko bichaan seenee jette. Ishee ma wajjiniin sanaa booda nan sodaadhe jette. Naqa tokko seenee jette sana booddee nan sodaadhe jetteen. Gaafan sodaadhu barrii marraa badheen isheetti laadhaa jetteen. Koxxol seeninaan jinnaan arran seenu jennaan didee jetteen. Erga wanticha achi keessatti xumurtee baatee booddee maaliif seenu didde naan jettee naan loltee jette. Naan lolte jennaan ni sodaadheen jedheeni jetteen. Anuma mundu kanaan jedhe waan ijoo wallaaleeni ija koo akkas godheetan inni itti agarsiise jetteen. Argaa na jechuu barbaaddeetu isheen. Akkas jettee amma baheen badaa jette jennaan baatee hin badiiniin jee waasaappii banachuufillee nama ijoollee ammaa miti daa'ima qabdi biyyaati barnoota hin qabdu jechuudha mucayyoon sun. Yaani mana sana keessa akka waa jiru argitee hubattee jirti? Hubattee jirti. Mana cufaa. Hubattee jirti. Dura sagalee hin qabu naan jette amma garuu wantichi sun sagalee qabaa jetteen. Dura sagaleen isaa uummata tokko natti hin dhaga'amu jette garuu amma hin shakaksaa sagalee qaba waan akkas akkasiin dhagahaa jetteeni. Lakkoofsa poolisii laa'eefi jennaan lakkoofsa poolisii irratti daawwaltee afaan himachuu wallaalteeni. Aduun mana warradaati. Wanta isaan je'an sana himachuu wallaalte beekta wanta achi isaan wanta isaan gaafatan sana itti deebisuu wallaalte. Hundi keessanuu fooloo godhaa. Hundi keessan warra gastii irra jiranutti ergadhaa warri lafa jirtan warra gastii irra jiranutti ergadhaa warri gastii irraa immoo warra lafa jiraniif deebisa hundi keessanuu. Eshi amma tokkoffaa wanticha mana keessa jiraachuu barteetti guyyaa jimaataa banamaa san immoo yeroo sana immoo waatti uwwisti mucayyootti waan gurraacha. Ofiifis waan gurraacha uffatti. Seentii sana booda. Niitiin seentee akka akkami beektaa manichi bal'aa jette akka isheen haasoftetti gar tokkootiin akka yeroo nyaanni nyaatamu jiramti irra tattaan xaawulaa wayii akka xaawulaatu jira jette sanarra daraddarti isheen sanarra daraddarti narraa fuutee jetteen. Anuu yeroo tokko taa'e seenee gaafa laa'uuf achirra kaa'u jette. Garabbeessicharra duuba koorraa waa shakakaka go'ee jettee socho'ee bakka taa'u jette. Rifadheetanii nani akka kufuu tokko ta'eetanii hin bahe barricha sanatti ergisiitee olitti hin deebi'uun jedheen nan didee jettee namja. Wanti tokko waa tokko asirratti naa dinqe dhuguma akkuma jettu kan wanti ta'e mana sana keessa jira taanaan akkatu mucaan kun akka achi baatu taasisaa. Biirootti dawwaltuu ta'uu baannaan wanti lubbuu caala hin jiru biyyatti agaltu. Biiroon asii yoo sin dhaga'uu baate biiroo Itoophiyaatti dawwala. Biiroon Itoophiyaa biiroo asitti akka dawwalu taasisa. Maaliif wanti lubbuu caala hin jiru yoo lubbuudhaan jiraatte kan isheen dalagattu. Ansanitti meera kanaan duras arras irra deebi'a. Mana wanti tokko jiru yookaan wanti tokko jira jettanii yoo argitan guyyaa tokko irbaata waan sanaa taatu waan ta'eef yaa miilaa na baasi jedhaa mana sana ba'a. Miknyaatuum ijoolleen keenya inni kaan chaarjarii na hojjeefte inni kaan bakka buutee dhabamte inni kaan akkas taate kan jedhamu
wantoota akkanaatiin kan xobbee citanii ijoolleen keenya karaatti hafaa jiran. Kanaaf biiroo Itoophiyaatti hatattamaan dawwalii, biiroon Itoophiyaa biiroo asitti haa dawwalu, mucayyoon achi akka baasistu taasisa. Inni kaan tarfiidha. Hin barbaachisu. Tokkoffaa waa'ee shaaworii akka isheen hin dhiqanne barbaaddi. Wantoonni akka kanaa immoo wantoonni tuqaa akka kanaa qabanuu qulqullinaan barbaadanii wantoota bakka jira mitirii wantoota tutturaa namna barbaadu waan ta'eef kanaan wal qabatee ta'uu danda'a. Haala ati natti maa jirtuuni kanan si deebisaa jiru. Si galee? Kanaaf ilmi namaa tokko immoo jiraachuudhaaf nyaachuu qabaa, jiraachuudhaaf dhiqachuu qabaa. Kanaafuu kana hunda hin barbaadani waan ta'eef wanti manicha sana keessa jiru waan akkasii akka nuti yaadne kana yoo ta'e mucayyoo dafiitii qadaraa kee dhuguma fira yoo taate biiroo Itoophiyaatti qaxxitaa isaa ta'uu dawwaliitii mucayyoo kana lubbushee baraariif wanti kun dhugaa yoo ta'e jecha. Si galee? Wantichi dhugaadha. Mucayyoo nama hin boossillee sagalee yeroo ishiin qabdullee hin boossu yeroo baay'ee. Yuunifoormii keerraa kaasii naa ergii jedhe jennaani silkii ishee yuunifoormii isheerraa kaastee naa ergite kan biiroo Itoophiyaati malee kan biiroo biyya kanaa miti. Kan biiroo biyya kanaa irra jira jennaan karaa lama galagashee naa erginnaan galagashite kan biiroo tokko bichaa irra jira. Kan biiroo Itoophiyaa argattee jennaani kan biiroo Itoophiyaa jennaan dallaala dhuftee hin qabdi miti. Dallaala dhuftee hin qabdi miti mucayyoon. Dallaala dhuftee akkami beektaa? Guys, koppiliing godhaa, fooloo ol godhaa walii deebisaa. Fooloo ol godhaa walii deebisaa, koppiliing godhaa sirriitti ishee. Kan yuunifoormii isheerra jiru karaa iimoon itti dawwalee sagaleen itti qabellee itti dawwalee irra jennaan narraa kaasuu didee bilookiin awwalee mucaan sun. Maatiin qabdu mucaan biyya? Maatiin qabdu. Maatiin eessa jira? Gaxarii irra jira beekte. Dulloomaniiru jaarsaaf jaartiitu jira. Namni Finfinneedha. Namni biiroo dhaquuf hin jiru? Namni Finfinneeti biiroo haqu sana amni jennaatanii naani gara keettanaan ofi. Nama dhiibi namatu dhibee kan Finfinnee sana deemu biiroo sana. Yoo asirraatiin dallaalichoo dallaalichi. Isheen dallaalaa hin beektu nama qaama lammaffaa beekti beekta. Nama biiroorraan isheef xumuree toon taane nama qaama lammaffaa beekti. Mucaan sun immoo eessa jira? Magaalaa Shaambuurra jira. Inni immoo ganaa torbee booda Finfinneetti deebi'aa. Torbee booddee immoo ofii kun deema biiroo sana jedhe. Dhuguma abbaan manaa maalirraa eega? Abbaan manaas gaxarii marra. Bilisummaa dhuguma jettee. Adufuka abbaan manaa. Ndee lubbuu adagaarra jirti bar mucayyoon kun. Lubbuu namaati bar. Hin qalladdu moo tiraanspoortii waan qabdu haa erguutu fi dhufee biiroo Itoophiyaatti haa iyyatu. Egaa wanti tokko eegga dhufee booda eegga ta'ee booda iyyuurraa dursanii of eeggachuu barbaachisaadha. Amma uffata gurraacha sana uffachisiistee wanti ta'e sagaleen jira jette akkanatti maa jirtutti sagaleen jira mana sana keessa sagaleetu jira. Guyyaa jimaata banamee uffata gurraacha uffattee akkas jedhaa jirti abbaan manaa maalirraa eega? Abbaa manaatti dawwala. Kana caala maaltu jira ree? Jaafar naa ግባ ምንድን ነው ያወረደ? ጃፈርን አስገቢ ዋናል መጠናሁ ኩራት ሄዶ የፈረመው ልጅ ሂዶ ማመልከት ይችላል። እዛ ኢትዮጵያ ያለው እንትን ውስጥ ሄዶ ላደላለው እኮ የለም መጣ አብራት ሄዶ አንድ ሰው ይፈርማል እኮ ማነው? ናምኒ እሷ ታውቃለች ብለህ ትጠይቃለህ። namni wajjin deemee farrame jira. Namni wajjin deemee farrame jira waasii. Guyyaa mucaan isaa biyya jiru sana የሆነ ነገር ጻፍ ላስገባ farrameera firma. Hin fudhata wal argu waan ta'e. Wal arguu yoo osoo hin taane informationii guutuu dawwalees haa ta'u wal arganiis haa ta'u hin gaafatanii jechuudha. Gaafatee marrajaa kana fudhatee qaxxitaa eessadha himaa? Biiroo Itoophiyaa. Qaxxitaa biiroo Itoophiyaa deemee abbaan manaa mucayyoon kun akka sinnatti maa jirtanutti adagaarra jirti. Rakkoo keessa jirti. Jigalee kun immoo abbaan manaa
dirqama isaatii jechuudha. Atiif abbaan dadhaboodha humni jiraan danda'u jettee osoma jiraatanii immoo abbaa manaa irratti wajjaba kun si galee. Kanaaf abbaan manaa ishii deemee biiroo sana deemee mucayyoon rakkina akkanaa keessa jirti mana sana keessaa na basa ta'uu baannaan biyyatti naa deebisa. Maasalaama dhumate. Biiroon achi immoo qaxxataa biiroo asitti dawwala. Hattaa yoo jarrillee intinaa jedhan qaama seeraa fudhatee biiroo achi dhaquu danda'a. Hatattamaan sirreessuuf kan ammoo abdii guddaan qaba. Singalee? Danda'a bakka ishee akkasuma akka taa'e. Akkas godhi inshallah rabbiin alaafisuu fi ammasitti rabbiin ishee eegu dawwalii gaafadhuuni. Wanti ijoolleen keenya dhabama ta'aa jirtuuf sababa kanaatiif. Bilisummaa galatoomisitu waa'ee abbaa manaa na yaadachiise komantii barreessite. Innaa hundi keessanuu rakkoon akkanaatti jira taanaan of mallaxaa of baasaa. Faamilii maal faamiliin koo gaalaariidhuma golleen guutuu hin dandeessan. በጣም ሸም ነው ኮላ ሸም ነው ስኒ ነው ያውላል ጋላሪ ኮ ጉዞ እንደሰነዘ ايش مشكله يعني كوبلينግ ወላሽ ማልቱ ያው ማል እንትና ነገ ከነ ቦዴ hundi keessanuu fooloo godhaa walii deebisa hundi keessanuu warra gastiirra jiran nuti ergadda warra gastiirra jirtan maasii gadi deebisa gaarii saamree xaftaanu hundi keessanuu walii deebisa walii ergadda walitti ergadda walii